Hai, hotel YouTube channel kayaknya akan jurtu jeca. Harap baru tahu tuh kau sini kau jarang. Kuta dar beki seti. Kanila lemale dah pakai tracer itu kau. User interface isa mal mal ke faya damnu. Ala kami nak kau jen in the device komponen tu tu. Networking ki keset faya damnu hunda sani lale. Akkasuma kompiitaroota lama wal quunnamsiisne haala kamiin connection isaanii teesse akka goonu ilaallee turre. Har'a immoo barnoota isa darbee irratti bal'isne networkingii tokko akkamitti create akka goonu kan ilaallu ta'a. YouTube chaanaalii keenya kana like subscribe gochuu hin dagatina. Kallattuma gara barnoota keenya har'aatitti deebina jechaa. Akkuma amma argitan kana dizaayinii kana irraa wantoota baay'ee kan argan ni ta'a. Kanarraa wantoonni muraasa tokko balleessee booda kan itti dabalu ta'a. Balleessinee booda neetworkii kanarratti akkamiin aada akka goonu kan ilaalluuf. Amma balleessee jecha. Okay. Kanaaf har'a kan irratti xiyyeeffannu create local area network in any sectors. Sektara kamiyuu keessatti local area network tokko akkamitti create akka goonu fakkeenya manufacturing sector ta'a. Dhaabbilee barnoota adda addaa ta'uu danda'a. Kolleejii, high school maal maal kana keessatti network tokko akkamitti dizaayinii akka goonu. Bill of quantity ammam akka barbaachisu akkasuma transmission media gosa kamii akka fayyadamnu networkii keenyaallee akkamitti expand gochuu akka dandeenyu akkasuma test connectivity between each department akkamitti akka hojjennu dhuma isaati irratti kan ilaallu ta'a jecha. Kanaaf barnoota kana irraa namoonni haaraa taatan beezikii networkingii tokko haala gaariidhaan akka barattan abdii guddaan qaba. Kanaaf sirritti hordofaa isteeppiiwwan jiranii jechaadha. Akkuma amma argitan kana kanan amma isinitti argisu manufaakcharingi seektarii tokko keessa dipaartimentii afur fakkeenya fudhadhee kan isinitti argisiisu jechaadha. Dipaartimentiin nuti qabnu HR dipaartimentiin jira, weerhaawuzii yookaan istookii jiru, piroodaakshinii fi seels enda maarketingii keessa kan jiranii jechaadha. Kanaaf dipaartimentiin kun wal quunnamuudhaaf duraan dursee neetworkii kana dizaayin gochuu keenya irratti wantoota barbaachisan san bill of quantity kan jedhamu baasuu qabna. Kanaaf bill of quantity keenya irratti maal baan dirqama beekuu qabna. Switchin akka nu barbaachisu, end device akka nu barbaachisu, transmission media akka nu barbaachisu, basic kan ta'an kana sirriitti adda baafachuu qabna jechaadha. Isa san ergaa baafannee booda dizaayiniitti deemna. Dizaayinii gaafa jennu immoo yeroo darbe toppoloojii kan ilaalle turre. Toppoloojii gosa shantu jiranii haayibiriidii, riingii, baasii kan jedhaman kun gosoota toppoloojii. Isaan keessaa kan salphaan ta'e riingii toppoloojiidha. Maaliif meenteenaansii yeroo goonullee koostii isaatiif isaatiin illee baay'ee salphaan riingii toppoloojiidha. Kanaaf riingi toppoloojiidhaan dizaayinii godhee jechaadha. Kana amma akkuma dizaayinii kanarraa ilaaltanutti. Kana dizaayinii kana erga adda foonee booda connection transmission miidiyaan isaan gidduu jiru kun meetira meeqa akka ta'es immoo achumarraa identify gochuun irra jira. Koppar kan fayyadamnu yoo ta'e koppariin kaapaasiitiin inni dataa tokko transmitii fi receiveetti godhu meetira dhibba caalaatti yoo ta'e tiraansmiishin daataa keenya tiraansmiit amma itti godhu inni irra taa'e jechaadha. Kanaaf isa san beekuu qabna. Faayibiriin isa akkasuma wantoonni tiraansmiishin meediyaa keessatti fayyadamnu hunda isaanii adda fo'uu qabna jechaadha. Fakkeenya amma maaliif meetirri sun adda ba'uu qaba kan jenneef fakkeenya HR dipaartimentii kanarraa haga weeraazuutti jiru fageenyi isaa dhibbaa ol yoo ta'e
dirqama naannoo weeraawzii kanatti suwiichii barbaachisa. Yoo meetirri isaa walitti dhiyeenya qabaate ta'e suwiichii kuma kanarraa gara end yuuzariitti keebilii tokko install gochuun, keebiliiwwan jiran install gochuu ni dandeenya. Amma baay'ina end yuuzarii keenyatti irratti hundoomna jechaadha. Suwiichiin keenya amma abbaa 24 jira, 16, 4 jiran. Amma abbaa 24 kan asitti fayyadame koostii isaas akkasuma guddaadha. 16, 18 akkasuma gatiin isaanii poortii kana irratti hundaa'ee moodeela isaaniitti irratti hundaa'ee adda adda waan ta'eef poortii asitti firiin qodataa gadaanaa sana binnaa jechaadha. Yeroo kanatti asirraa gadaana ta'e san fayyadamna. Indi divaayisiin keenya garuu yoo baallee dirqama kana assiyuum goonee dizaayinii irratti hojjennaa jechaadha. Amma kompiitara sadii yoo ta'e HR keessa kompiitara sadii bichaa miti kan jiraatu. Manufaakcharingii keessa poozishiniiwwan adda addaa waan jiruuf amma saddeeti yoo ta'e kanaaf saddeeti ol assiyuum goonee suwiichii tokko biil oof koonsiitii irratti baasnaa jechaadha. Kanaaf tokkoon tokkoon arfan dipaartimentii kana irratti haala kanaan dizaayinii erga goonee booda neetwoorkii keenya kan akkamittiin ekspaandi gochuu dandeenyu jedhamee immoo fakkeenya teekinik dipaartimentiin tokko hojii jiraate teekinik dipaartimentii kana neetwoorkii keenya irratti daballee faayiliiwwan jiran sheerii akkamitti waliif godhachuu danda'an kan ilaallu ta'a jechaadha. Kanaaf isa kana ilaalla jechaadha. Ammamoo akkuma yeroo darbee ilaalle sana network device irraa switchii fudhayyadamna jechaadha. Switchii meetira 100 ol waan ta'eef fageenyi production teknika gidduu jiru. Inni indi device immoo desktoppii 2 fi toshii laappitooppii 2 fayyadamne amma erga indi divaayisii keenya diraag inda diroopii goonee booda konneekshinii filannaa jecha. Konneekshin keessa ammoo daataa keebiliidha waan ta'eef lookaal eeriyaa neetwoorkii irratti kan fayyadamnu jecha. Kana kooppar istiruusirii keebiliidha. Kooppar istiruusirii keebiliin immoo kaat 5 fi kaat 6 kaat 7 irra ga'ee jira jechuudha. Kun SPD isaan daataa tokko itti dabarsanii irra ga'ee fiichariin isaan qaban wal caala waan ta'eef akkasumatti adda fa'oonee fayyadamuu dandeenya jechaa. Kanaaf fast internet 0 kana PC 9 wajjin 8 immoo poortii suwiichii 2 wajjin laappitooppii 4 suwiich poortii 3 akkasuma laappitooppii isa 5 poortii suwiichii 4 akkasuma baakbooniin keenya kaa'ama dirqama suwiichii warra pirodaakshinii keessa wal quunnamutu irra jira. Yeroo kana fayyadamu geeggaas fayyadamuu danda'a, noormaal suwiichii illee fayyadamuu dandeenya. Fakkeenya amma asii neetwoork kooppar siruustiriit keebilii geeggaa intarneet filannee asirrattis geegaa intarneetii 1 wajjin wal quunnamsiisna jechuudha. Mallattoon kun maal argisiisa? Gara akka aktiif ta'aa deemutti argisiisa jechuudha. Koopparii keebilii keenya erga wal quunnamsiisnee booda jecha. Kanaaf haala kanaan neetworkii tokko irratti lookaal eeriyaa neetworkii biraa itti dabaluu dandeenya jecha. Okay. Neetwoorkii keenya egaa kan itti daballee booddee wanti amma nuti sheekii goonu maalidha? Konneekshiniin isaan gidduu jiru maal fakkaata kan jedhu sababu. Maaliif asirratti wanni kompiitaroota keenya hunda isaa haala kanaan daataa keebiliidhaan wal quunnamsiisnee isaan suni infoormeeshinii waliif sheerii ni godhanii piriintariin illee ni jira. Neetwoorkii irratti HR dipaartimentiin kun asirratti warri HR dipaartimentiin jedhamu teeknik dipaartimentiin dataan tokko sheerii walii gochuu danda'anii kan jedhu sana
adda baafachuu qabna. Waan wal daataa keebilee wal quunnamaniif konfigireeshinii keenya xumuree jechuu miti. Kanaaf maallu barbaachisa tokkoon tokkoon indi divaayisii neetworkii irra jiranii IP adireesii qabaachuu qabani. IP adireesiin kun immoo yuunikii aayidentifay oover neetworkii. Kompiitarri hundi as keessa jiran immoo maalidha? IP isaanii neetworkii irra jiran garaagarummaa qabaachuu qaba. Zaseem neetworkii keessatti IP tokko hin jiraatu. Kana jechuun fakkeenya moobaayila yoo fudhanne moobaayilli amma lakkoofsa wal fakkaatan kastamariidhaaf hin kennamu. Akkuma kana lakkoofsi numerikaalii waan ta'eef lakkoofsi IP adireesii kana kompiitara neetworkii irra jiraniif kan wal fakkaatu hin kennamu jechaadha. Kanaaf amma maal ilaalla? IP adireesii kana akkamittiin PC-dhaa kenninaa kan jedhu salaala. Fakkeenya kana dura asirratti laaptooppii kanarratti kan guutee jira. Isa sana ilaalla. As keessa dhumnee diiskitooppii kan jedhu kanarratti konfigireeshiniiwwan adda addaa fiicharoota adda addaa of keessa qaba. Kan diiskitooppii yoo noormaalii fiizikaalii laaptooppii keenya banne haalota adda addaa appilikeeshiniiwwan adda addaa waan qabuuf isa san keessa IP konfigireeshiniidha kan ilaalu. IP konfigireeshinii kanarratti maalidha? IP yeroo konfigir goonu DHCP istaatikiidhaan konfigir gochuu dandeenya kompiitara keenya irratti jechaadha. Kanaaf DHCP yoo jennu maali? Istaatikii yoo jennu garaagarummaa isaanii maalidha? Neetworkii keessatti DHCP yoo jennu Dynamic Host Configuration Protocolidha. Kuni sarvarii fayyadamnee sarvariin suni automaatikaalii yookaan daayinaamikaalii kompiitaroota neetworkii irra jiran saniif IP adireesii kan itti kennu yoo ta'e jechaadha yoo isa fayyadamne. Kanaaf inni suni sarvarii mataasaa kan ta'e irratti konfigirta. Istaatik yoo jennu immoo maanuwaalidha. Maanuwaalidha yoo kompiitara dhibba yoo qabne kompiitara dhibba irratti fiizikaalii deemnee IP lookaal eeriyaa neetworkii irratti fayyadamnu sana guunnaa jechuudha. IP yeroo jennu immoo kilaas A, kilaas B, kilaas C, E kanan jiranii isaan keessaa lookaal eeriyaa neetworkii yeroo baay'ee kan fayyadamnu kilaas C fi B dha. Sekuritiidhaaf kilaas B dha yeroo baay'ee kan filatamu. Kanaaf kilaas B kana IP adireesessaa eessa ka'eet eessa haga eessatitti kennama reenjii mataasaa qaba waan ta'eef reenjii san keessatti lookaal eeriyaa neetworkii kee kireet gootu isa sana adda fo'achuu dandeecha. Fakkeenyaan kanaaf fayyadame 10 irraa ka'ee haga 254 assaayin gochuu nan danda'a neetworkii kee irratti jecha. Kanaaf egaa assaayin godhe xumuree booda kana xumureen jira. As dhoonnee asirratti kanan guutes jira seerseerratti jecha. Seerseerrattis 11 jedhee ta'u guuteen jira jecha IP isaa. Kanaaf kompiitarri HR fi HR keessa jiru laaptooppii fi laaptooppiin seersi keessa jiru kun koneekshinii isaan gidduu jiraachuu teesti gochuuf kana asii bantee CMD kan jennu noormaalii kompiitara irratti kan baraan raan command prompt kana bannee jechaadha. IP config yoo jenne IP ati assaayin goote sana cheekii gochuudhaaf kana IP sana istaatikaalii guunnee turre jechaadha. IP version 4 amma immoo IP PC kana erga beettee booda IP ping 172.18.32.10 IP kamiiti laaptooppii 0 kan HR department jiru saniif assaayin istaatikaalii kan guunisan. Ping yoo gootu isa kana deebise jechuun kompiitarri seelsi irra jiru laaptooppiin seelsi jira bira jiru sun kan laaptooppii HR wajjin kominikeeshinii ni qaba jechuudha. Kanaaf faayilii waliif erguu, sheerii gochuu ni dandeessu jecha salphumatti neetworkii irratti wal quunnamanii waan jiraniif. Maa fakkeenya IP kana waan assaan hin gooneef 12 odoon jedhee 12 hin jiru. Garuu 12 san immoo odoon kanaaf PC kanaaf kenne request time out kan jedhu kun inafaa yeroo sana kunni replay nuu godha deebii nuu deebisaa jechuudha. Wanti nuyi gaafanne kun nuu deebi'a ture jechuudha. Fakkeenya asuma irratti ammoo
udah lama banget, jadi bisa saya umur ini terkisi saja istati kita dibatur batur milam kuda sedih sudah milam kuda lam sabun itu maski fiber resun sendat desu masati yu asa yang kuda aja karena as dunia tapi topi karena rama baru kisti time out jadi suni di biak ke dia bisa malif replay itu aja raja. Connection ini sangat bertujuan file yang wanita dan wanita share yang kucuni dan dana itu. Akan semua departemen teh hundar rati komputer agak dana rat demne IP kan kurang ini agak ibalah macam tami afri itu assigner ke gua nih boda. Ala kanan connection ini kayaknya test gua nih ni Turki kayaknya sana bodi manage gua coba bicara. Odo komputer itu nih IP insa di dia ala kami nak kasur urusin mal mal karena mau folder tekan lalu tajam. Karena create local area ini Turki karena sektor toko-toko keset ya ala kanan aku jadi dan deh network design isa transmission media copper network cable network yang expand akan kita kagun connection ini Turki kesa akan kita test ya kagun kanila leda aja kawan mati karena fakta wanita gefatane galatoma ciao ciao.